Sinjaaladha rakkoon qabu waan hundumaa yusreessuu dandeenya jireenya gaarii jiraachuu dandeenya jaalalleeku wanta guddaan an dhufeef as keessaas fudhadhee deemuu qofaadhaaf as keessaas fudhadhee deemuu qaba jaalalleeku Anjani naamar kekini Kasa bayu jendela Ana tamas kisabi nuku majrinya jiraadatti yaadai jaalalleeku na hubadhu anas keessaa si baafachuuf hin dhufe waan hundumaa iyyuu beeka as keessatti si dhiiseen deemu jaalalleeku as keessaa si fudhadhee deemuudhaaf hin dhufe jireenyi kees waan barbaade yoo ta'e iyyuu anamma iyyuu sin jaalladha yeroo haala irratti hundaa'e miti kan hin si jaalladhe jaalalleeku as keessaa si fudhadhee deemuudhaaf hin dhufe jireenyi kee har'aa kun jijjiiramuu danda'a taa'abo kanaaf iyyuu as keessaa si fudhadhee deemuu hin dhufe sin jaalladha jaalalleeku as keessatti si dhiisee deemu Anas keessatti dadarbatan naannaa kana jiru garganii naasi achiisu Mawwaasa keessatti maqaa gaarii hojii gaarii seenaa gaarii jalqabne namni sirra gurguddoo si oolchu jiru maaloo deemi waan barbaade yoo ta'u anas keessatti si dhiiseen deemu jaalalleeku gatii kamiyyuu baafadhee as keessaas fudhadhee deemuu hin barbaada maal godhatti ishee bira maaf maqaa kee dureessa maaf maqaa kee balleessa isheen hawaasa kana gidduutti kan ishee ittiin beekamtu gadhummaa albaalummaa machii wantoota garaagaraatiin maaf bira teessee maqaa kee dureessa tokkoleessa koo tu biraa taateef bareeda maqaa keen dureessi maqaa keen balleessa ishee yoo ta'e hawaasni kun waa'ee ishee dhiiseera waa'ee ishee gatee bira darbe isheef kan malu iddooma kana kun Lakuma sitinimne Anjiriinyi kophee dhiiraa siin jedhee raambara tasgabbaay haasaa namaatiif oduu namaatiif bakka hin qabaatiif jaalalleeku ansi jaallannaan si ga'a as keessaa si baafachuu dandeenyaan an sin ga'a maal goota dhiisi oduu namaa kana hundumaa utuun beekuun nufe man as keessaa si baafachuudhaaf hin nufe oduu namaatiif bakka hin qabaatin jaalalleeku na amani as keessaa si fudhadhee nan deema na amani as keessaa si baasuu nan danda'a oduu namaa dhiisi waa'ee namaaf gurra hin qabaatin isa ansi jaalladhu jaalala koo duwwaadhaaf iddoo guddaa laadhu jaalalleeku sin jaalladha Seenu laagaa kamiinuu sin madaaltu maalummaan si takkaa si madaaluu hin danda'u. Isa teenyummaa see wallaaltee as iddoo gad deebi'aa kana see wajjin jiraattutu na gaddisiisa. Sammuu keetti deebi'ee obboleessaa akkasitti yaadu. maal godhata as keessa nama si madaalee wajjin maal hojjetta hin beektu ati waa ishee amala isheen beektu isheenii koo akkasuma waan isheen keessa jirtu beeknani si madaaltu iddoon taanetti kufte nama si madaalee wajjin teessaati mandaraa keessatti waan baay'eedhaan beekamu si madaaltu ismaal si gooti mucaan taanee wajjin akkasii wajjin argamuun keen ta'u nama si mallee wajjin kufte Isusii wayya kottu nu faana ta'e Isusii wayya amala see hunda beeka biyyatu beeka Dhuguma jedhanii ani koo ejjituudhaaf iddoon anaaf malus iddoo magana qofaadhaaf tokkura naaf gatii hojii kooti beenyaanaaf kennameedha maaloo deebii anas keessatti si dhiiseen deemu anas keessaa si baasuudhaafidha kan hin dhufeef maaliif jaalallee guddaa ansiif qaburraan kan kee as keessaa si baafachuun dhufe jaalallee koo na hubadhu anas keessaa si baasee deemuudhaaf hin dhufe hin deemne as keessaa ba'uu qabna as keessaa ba'uu qabna kan hin deemne